misooma qonnaa Abinnat Xilaahuniin jedhama. Aanaa Ginniiritti hojjetaa misooma qonnaa ganda Harawaa tokkooti. Haaluma walii beellamneen warruu qonnaan bulaa adda duree Kiyaar Mahamud Xaafii harkaan haraman isa alaaluu deemna. Amma garuma isaaniitti deemna. Kanaafuu haala sagantaa dhiyoo walii beellamneen muuxannoo xaafii harkaan haramu muuxannoon inni qabu nuu ibsitanii duraan dursee mee maqaa keessan naa ibsuurraa kaatan jechuudha. Maqaan kiyya Kiyaar Mahamud jedhama. Garee tokkoffaa zoonii sadaffaa. Zoonii sadaffaa Tulluu Jaajaa ganda Harawaa tokkooti. Ana Nahimaa Huseen. Garee tokkoffaa zoonii sadaffaati. Ayyee haaluma walii beellamneen yaa'u maqaa wal barree muuxannoo xaafii harkaan haramuun qabu nutti himuu dandeessu? Xaafii harkaan haramuun baay'ee faayidaa qaba. Tokkoffaa galii dabalataa qaba. Lammaffaa oomishaaf oomishtummaan dachaa qaba. Sadaffaa baasiirraa si qusata. Baasii keemikaalota adda addaatti oduurratti raabsitee jettuurraa si qusata. Sababa haramaa saniitiin asirratti dhangala'uurraa nama qusata. Lammaffaa galii sadarkaa magaalarratti dhiyaatutti xaafiin harkaan haramame dabalata qaba. Nama boonsa, dhaarratti si boonsa, nyaatarratti si boonsa, summii ibliisonni adda addaa jennee itti afuufni sun haramaan haala hin jirreen irraa bilisa ta'a. Harkaan haramachuun bareeda. Dawaa itti godhuun bu'aa hin qabu. Waliin haramannaa, wal gargaarree waliin bu'aa buufannaa hin dalagan. Ayyee baay'ee gaariidha. Xaafiin itti haramamu nutti himuu dandeessani? Marsaa lama haramna. Marsaa tokkoffaa 18 hanga 20 in eegalla. Atattamatti 20 keessatti inni xumurra. Marsaa lammaffaa haala haramaa san keessa konkolchinee baafne marsaa duraatiif baafne marsaa lammaffaa 28 hanga 30 haramaa hin taasifna. Haramaa san duula maatiitiin daangatti keessaaf ol qolchina. Haramaan yeroo barbaachisa bokkaa eegganna dursinee. Yeroo isii haramuu hin bultii 18-20 jennu kanatti bokkaa eeggannaa halkan rooba qabatee yeroo inni bule waa lamarraa dandamanna. Qilleensaaf hin saaxilamtu. Lammaffaa haramaan kun citee dagaagee nurratti nafu. Ooyiruun hin qulqullaawaa. Biqiltoonni sun ammoo jiidha wajjin haramamaa, jiidha uffifataa. Sirritti jiidhina eeggachuullee barbaachisaadha jedha akka qotee bulaa tokkootti. Haramaa wal gargaarree abbaa mana kiyyaatiin waliin tolchinee. Ajjiidhaa buqqisaa akka mataa hin kunne hundee waliin buqqifnee arama. Ittiin aramanii nu barsiistanii jirtanii muuxannoo isin bira jiru jechuudha. Qonnaan bulaa biraatiif ergaamee maal dabarsitu haala muuxannoo? Qonnaan bulaa biraatiif ergaa nan dhaamu duula barbaachisa. Abbaa warraa adda tokko ta'a. Dubartiin utubaadha. Dursitee haadha manaatiif abbaan manaa irree tokko yoo ta'anii deeman wanta isa irra hin geenye hin jiru. Guddina jedhamu santu argama. Akka guddina kennu rabbii kenna haga nama. Guddina harkaa qabu rabbii kenna. Tokko ta'anii utubaa manaa waan taateef yoo isiin mana jibira dhaabattee misooma ooyiruutiin bira dhaabatte guddinni argama. Qotee bulaa kennaaf ergaa nan dabarsu. Irree tokko taanee tokkoo fi tokko haadha mana kennaa wajji taanee haa duulluu jedha. Abbaa mana kennaa waliin dalaynee hojii misoomsinee bakka dalaynaa. Waliin dalaynaa misooma maraa. Bira dhaabannee cinaa dhaabannee dalaguu qabna. Abbaa mana keenyaa waliin hin dalaynaa
isan bira dabachu male addabu indandani nubira dabachu ka guyarra mutanno gari tafi arkan aramu nu kenne terren ratti ubanno gudda simbira jiru arganne jira kanaf mutanno kun ammo kaitti fufuta nimmo gara uji bira demna galatoma shi galatoma Tafi arkan aramuf qabti won ijon hojitti kamu qaban tokofan atafin biqile arama marsa tokofa guya 15 haga 18 tit aramu arama marsa lamafa guya didami saddeti haga 35 edutti urusana jidina lafa egate kan aramu qabuda sadaffan araman aramamisun odo olem bulini midan santala kan dogine uru dangatti bahu dandau qaba inni afrafani arama sana jidine yero aramnu jidine sa egne akka araman kesetti uru tafi san kesetti cinne egne akkasitti aramu qabna qabti won ijo kana gutuman gututti hojitti ku qabna